Ashamarkafune kabajam tota for doctor media madden againya. Duharraf kabane di anne sinitimunka sifana turane jerso wadloti. Odu kenji jal kabati waran nifashisti abiyamad. Daimagan nashani abbanke abba oshane de jejun adjese dirachun agam. Utunga basakana akatianu tisinitiatu. Gadda onne namachapsu waranni fascisti abiyya markan ilman oromola farra dugu gufka jefatan badita kamale oromumma isani kofa filman oromo ajjesa jirachun agami motumman biltiginna kufati irrajiru kunnasu takkamale ilman oromo ajjesun binesaf kenna jirachun bekamada tiksitun sirna biltiginna nasu takkamale daima gannashani Oromo tau ishe kofaf abbanke abba oshane da jechun ajjesani jirachun maddenke nyarrao de fanne jirra morni mafia abiyya madino ganamu dargaggo oromo jumlani daatti gurun kaani si daabasi jumlayo ajjesu golale oromia marakesati manne kote bula abidyan barbadesani kote bula manamaleji godani ambisa jirachu guya guyan Jalabune isinif gabasa turunke nyani adatama. Godina guji ana goro dola kesati waranni fascisti abiyamad. Nasuta kamale intalo oromo ganna shani kammak an ishe biftu jamal jedamtu. Rasa sarrukutani ajjesan jadu. Daim nitun duga abban ishe abba ote oso intane. Oromumma ishe kofaf ajjesan jadu maddike nyagabasa nuflati. Biyya Itoophiya jedhamtu keessatti lubbuun jiraachuun kan ilmaan Oromoo rakkise yoo ta'u daa'ima ganna shani abbaan kee abaa'o shaneedha yookaan bosona jira jechuun bifa gara jabeenyummaatiin ajjeesani biraa akka deeman dubbatu maddi keenya madda nageenyaat hime gochi sanyii dugugaa jenosaayid ilmaan Oromoo Oromummaa isaanii qofaayyaa kun ajjeefamuun akkuma itti fufetti jira. Ibsa jaja olana abau bombasin alaban abau malato fakifi kabenya abau fummat oromo tijene. Utuga basakana abdallah miwankin defate kabau. Alaban abau malato fakifi kabenya abau fim ummat oromo tim. Alaba oromo ibsitu dukanam guyas abane ngabru marraban jinne farfannum. Kamugalaman irraf jalan dimtum giddun magarisa walakanisim adun an urtisim oda matagubban urjin dimtum mulatum. Hikaf wan bakkabutu kabdim. Dima mugalamani fakki igoman oromo fi wabon bar iraf didachun kursaf bilisumma gonfacho angalasifim angalasam jirudam. Magarisini fakki badad ummaftad umma oromiyaka agar sisiwotam. Adun fakki bari bilisummatim. Odam fakki sirna demokrasi gada ummat oromo kan almayat ufe garsisam urjidim tun karashani fakki kabso umman oromo naga dagagina bilisumma demokrasi fto kummaf gigi sajiru bakkabu am itti imma bahu alaba oromo lalkisi abon erasa angu afru kabti afurto kukisati astaf alaban aba o malato fakki fkabi nyabot fi ummat oromo tijedam farun alaba oromos alaba oromo ibsitu dukana guyas abanne gabru marrabana jedum mirkana alaban oromo kayo foregama ilman oromo barota iraf bas agar sisu fi qabeenyumma isam kan qabsawtaf ummata oromo ta agar sisu dum alaban oromo kayo sab oromo f ake oromiya bakkabu am kabaja fi ulfin alaba oromos kayo sena woregam totan man oromo qabso bisumma oromo bakkan gauf basani walin wal hidatadam kunis ilman oromo qali baddaf gamujin badiyaf magala dirre lafi filcina didda gabrumma akkasuma sfal makoloni ke setti gegesan marakan nyada chisufi malletto tokkumma saba oromo ti male malletto atakaro ke sana masen sisumiti hawasni oromo alaba oromo ti imma bahunis jalala fi ulfin alaba oromo f qabachu fi kabaja wore gam ilman oromo kan kayo bi ofi jaruf basan agar sisudam wal tajji hawasni qoppe surratti namoni dum fayjenno dum fasani hasanis ejenno isanif kan gafata magutu fudatum qamuma
haasawa taasisee dhamale hawaasa waltajjii sana qopheessa kan taane beekamuu qaba. Namni waltajjii sana irratti affeeramus gosa alaabaa kan waltajjiin sun itti fayyadama murteessuu hin danda'u. Kanaaf hawaasni Oromoo alaabaa Oromoo fi ABO kana of dura qabatee deemuuf kaayyoo ilmaan Oromoo itti wareegaman itti yaadachuu fi tiksuu akka ta'ee fi qaama seenaa fi jireenya uummata Oromoo ta'uu hubachuun feesisa. Yeroo hedduu kan ajandaa garaagarummaa uummata Oromoo babal'isan kan uummata Oromoo wal dura dhaabuuf bocan diinota Oromooti. Oromoo gargar qooduun karoora diinaa waan ta'eef Oromoon dhimma amantaa lagaa fi yaadota garaagarummaa Oromoo gidduu dhalchan yeroo afarsu keessan jiru. Kaayyoo Oromoo wareegama ilmaan isaatti xumura tolchuuf humna jabaatti of jijjiiruuf irree isaa jabeeffachuun murteessaa waan ta'eef yeroon kun yeroo Oromoon hundi roga hundaan ilaaf ilaameen mari'ate kaayyoo ilmaan isaa itti wareegamanii bakkaan ga'uuf yeroo itti hojjetu dhamale yeroo itti wal dura dhaabbatu akkan taane ajajaan olaanaan ABO gad jabeessee hubachiisa. Injifannoon uummata Oromoof ajajaan olaanaa ABO waxabajjii 2022. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO waraana faashistii Abiy Ahmad leelaa jiraachuu beeksise. Guutuun gabaasa kanaa dabalataan akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO waraana PP irratti tarkaanfii leessaa fudhataa jiraachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO waraana faashistii Abiy Ahmad irratti tarkaanfii leessaa fudhatuun injifannoo boonsaa galmeessaa jiraachuu beeksise. Irreef gaachanni uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo WBO zoonii giddu galeessa kaaba lixa Shaggar waraana Oromoof Oromiyaa irratti bobbaafamaa jiru ofirraa qolataa jiraachuu ajajaa zoonichaa beeksisee jira. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa fi kaaba lixa Shaggar Jaal Boore lammii waraana mootummaan Impaayera Itoophiyaa Abiy Ahmad nurratti bobbaasaa jiru ofirraa qolatuun injifannoo boonsaa galmeessaa jirra jechuun dubbate. Akkasumas meeshaalee gurguddaa gosa garaagaraa irraa hiikuun galii moora qabsoo bilisummaa Oromootiif yoo oolchu ergaamtuu diina kan naasuu ilma namaa hin qabne kaanis yoo ajjeesu kaanis madeessuun injifannoo jajjabaa galmeessaa jiraachuus dubbate. Abdiif gaachanni saba Oromoo WBO waraana tiksituu Impaayera Itoophiyaa haadhe itti hidhuun bakkoota garaagaraatti tarkaanfii laalessaa irratti yoo fudhatu waraanni shiftaa Abiy Ahmad haaloo samba ufummata Oromoo maatuu keessa hin jirre shaanee waliin hidhata qabdu jechuun ajjeesaas jiran jechuun dubbate. Waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbachuu dhadhabanii gocha sanyii dhuguugaa jenosaayid qotee bulaa Oromoo maatuu keessa hin jirre irratti raawwataa jiran jechuun itti dabaluun himee jira. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessa fi kaaba lixa Shaggar Jaal lammii Boore ibsi manni maree Itoophiyaa waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisuun baase soba ta'uus himee jira Jaal Boore lammii kun. Jaal Mikaa'el Boorana dhukkubsachuun hospitaala seenee jiraachuun beekame. Bal'ina isaa Abdallaa Mee dabalataa waan qindeeffate qaba. Jaal Mikaa'el Booranaa haalli fayyaatti cimuun hospitaala galee jiraachuun beekame. Jaal Mikaa'el Booranaa haalli fayyaasaatti cimuurraan kan ka'e hospitaala galee jiraachuun dhaga'ame. Mootummaan Impaayera Itoophiyaa hayyootaaf beektota Oromoo hidhaatti tokkoon sun dhukkuba dhibee gosa garaagaraatiif kan saaxile yoo ta'u mana yaalaa akkan arganne godhamaa turuun ni yaadatama. Yeroo ammaa kana hayyuuf beekaa Oromoon qabdu keessaa tokko kan ta'e Jaal Mikaa'el Booranaa haalli fayyaasaatti hammaachuun hospitaala galee jiraachuun dhaga'ame. Isaaniin haala kan ilaalchisee odeeffannoo akka hin qabne beekamaadha. Sirni bilxiginnaa biyyaan bulchuufiin jedhu kun ilmaan Oromoo ajjeesuu fi qotee bulaa Oromoo badii takka malee Oromummaa isaanii qofaaf shanee waliin hidhata qabduu fi ilmaan keessantu bosona gira jechuun hidhaatti ukkaamsa akkasumas qabeenya isaanii abiddaan barbadeessanii qotee bulaa mana maleeyyii godhanii hambisaa kan jiran hayyoota fi beektota Oromoo qabdu kaan manatti dararuun kaanis wal nyaachisuuf shira garaagaraa uumaa jiraachuun beekamaadha. Miseensa shanee
eegumii sabaa aabaa oo keessaa tokko kan ta'e jaal Mikaa'el Booranaa dhukkubsachuun hospitaala poolisii federaalaa sheenee jiraachuun dhaga'ame. Qondaalonnii fi hooggantoonni aabaa oo mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Burrayyuu keessatti argaman yaala dhorkamuun haala hamaa keessa kan jiran yoo ta'u, qondaalonni hooggantoonni aabaa oo kunneen jaal Abdii Raggaasa, jaal Gadaa Gabbisa, jaal Kennasaa Ayyaana, Dr. Gadaa Oljirraas haala hamaa keessa jiraachuu odeeffanneerra. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattaniidha. Qophiilee madda nageenyaaf kan daawwachuu barbaaddan tuwiitara keenyaaf yuutuubii keenya jala dhaqaasiniin jechaa akka waan nu waliin turtaniif galatooma.